filannoon bara kanaa karaa nagaaf tasgabbii qabuun akka xumuramuuf qophii jiru ilaalchisuun ibsi kennameera. Ibsichas kan kennan Itamaajoor Shumee Raayyaa Ittisa Biyyaa Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaa fi Komishinara Jeneraalaa Komishinii Poolisii Federaalaa Komishinar Dammallaash Gabra Mikaa'eelidha. Fiild Maarshaal Birhaanuun akka jedhanitti nageenya filannoo eeguun hojii poolisiis ta'u Raayyaan Ittisa Biyyaas itti dhiheenyaan hojjechuuf qophii xumureera jedhani. ምርጫ ጣቢያ መጠበቅ ምርጫ ክልል መጠበቅ የፖሊስ ስራ ነው። buufataa fi naannoo filannoo eeguun hojii poolisiiti. Ta'us akkas jennee hojii dhiisnu miti. Raayyaan yeroo filannootti hojii isaa fageenya irraa hojjeta. Akkasis ta'e immoo hojii qindoominaa garuu itti fufa. Itti dhiyeenyaan ajajni kennu jiraachuu baatus hojii humni waloo nageenyaa hojjetu garuu kan tumsu ta'a. Gama kanaan qophoofneerra. Raayyaan Ittisa Biyyaa filannicha fageenya irra taa'ee garuu ammoo waan jiru hunda ni to'ata jedhani. Lafa deeggarsi barbaachisutti ammoo poolisii federaalaa kan deeggaru ta'a jedhani. መከላከያ በኪሎሜትሮች ዲስታንስ ሆኖ የእናንተን ስራ ይመለከታል። ባቃታችሁ ቦታ ጣልቃ ይገባል። Raayyaan nageenya kiiloomeetiraan lakkaa'amu irra taa'ee hojii keessan ni ilaala. Lafa rakkisaa ta'etti ammoo gidduu ni seena. Kana kan raawwatuuf ammoo harka mirgaa poolisii federaalaa waan ta'eefi. Waliigalaan adeemsi filannoo kanaa akka milkaa'uuf isin tumsuuf qophiidha. Jabaannee waliin ni milkeessina. Komishinara Jeneraalaa Komishinii Poolisii Federaalaa Komishinar Dammallaash Gabra Mikaa'eel gama isaaniin hawaasni filannicha irratti karaa tasgabbii qabuun akka hirmaatuuf poolisiin federaalaa hojii garaagaraa hojjetaa jira jedhani. ህብረተሰቡ በሰላም ወጥቶ ምርጫውን መምረጥ እንዲችል ስራዎች እየተሰሩ ይገኛሉ። hawaasni filannoo karaa nagaan bahee filachuu akka danda'uuf hojiin hojjetamaa jira. Kun cimee itti fufa. Akkasuma guyyaa filannichaatti akka humna waloo nageenyaatti hojiin keenya inni ijoon nageenya hawaasaa filannoof bahuu eeguudha. Kana yoo taasisnu miseensi poolisii federaalaa fageenya isaaf ayyamame irra dhaabbachuun nageenya hawaasaa filannoof bahuu kan eegu ta'a. Qaamoleen nageenyaa kana yoo taasisan qabeenya hawaasa filannoof bahanii eeguu akkasumas nageenya qaamolee adeemsa filannichaa raawwachiisanii eeguudha. Kanaafis qophiin barbaachisu karaa ga'aa ta'een raawwatameera. Gama geejjibaan gama humna namaa qindeessuu fi hidhachiisuutiin hojiin dhimma guddaa akka biyyaatti raawwatamu kana madaalu taasifamuuf ibsa isaaniitiin kaasaniiru. ለዚህ የሚመጥን ዝግጅት ተደርጓል። Qophiin hojii kanaaf barbaachisu taasifameera. Humni nageenyaa akka adeemsa filannoo kana raawwachiisuuf ramadame hubannoo ga'aan kennameeraa fi kana malees dhiyeessiin geejjibaa ga'aa taasifamee fi hidhannoon barbaachisu dhiyaateera. Kanaaf miseensi raayyaas ta'ee poolisii federaalaa wayita hojii kanaaf bobba'u haala mijataa keessa ta'ee akka hojjetuuf haalli mijataan uumamaa jira. Hojiin nageenya eegsisuu hedduun isaa karaa teeknooloojiin kan hojjetamudha kan jedhan Komishinar Dammallaash. Kanaaf kan barbaachisu humni teeknooloojii gahaan ijaarameeras jedhan. ሌላኛው ይሄንን ስራ ማገዝ የሚችል የቴክኖሎጂ አቅም ተገንብቷል። Kan biraan hojii kana deeggaruu kan danda'u dandeettiin teeknooloojii ijaarameera. Kan kana dura turerra kan caalu tokkoon buufata filannoo fi naannoo filannoo hordofuu kan dandeessisu humna bobbii kana fudhatee hojjechuu danda'u giddugalarraa bobbii fudhachaa odeeffannoo wal jijjiiraa hojicha raawwachuu kan dandeessisu rakkoo kamiyyuu dursee hubatee ittisuu kan dandeessisu bobbiin teeknooloojii taasifameera. Kanaan cinattis filannicha karaa milkaa'aan raawwachuuf boordii filannoo waliin walitti dhiyeenyaan hojjechaa jirra. Odeeffannoo hunda wal jijjiiraa kallattii isaan kennanii fi filannicha milkeessuuf hojiilee hojjetan hunda humni nageenyaa cinaa dhaabbachuun ajaja kennamu karaa sirrii fi seera hordofuun raawwachaa jira. Qaamoleen nageenyaa dirqama kana fudhatanii bahanis waan isaan irraa eegamu karaa seera biyyattii giddu galeeffatiin akka hojjetamuufis waamicha taasisaniiru.